burqaa bishaanii ta'ee kan qadaaddamu, dhangala'oo ta'ee kan chaappeffamu, gannata ta'ee kan cufamu eessa jira? Gannatni kan cufamuun hin barbaachisne namni gannatatti waan galluuf gannata keessa boqannee mootummaa ishee samii Yerusaalemitti waan galluuf gannatni cufamuu hin qabu. Gannataaf dubbatame yoo jenne jechuudha. Ati burqaa bishaanii qubaan furtuudhaanii cufamteedha ittiin jedhee immoo burqaa gara qophii keenya kutaa lammaffaatti muciinu immoo qophii keenya kutaa lammaffaa keessatti kan nuti argannu waa'ee dubbii maaramiiti. Dubbii maaramii torbeewwan walitti aanan 14f isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Egaa qophii keenya kutaa 14ffaa keessatti waa'ee dubrummaa dubree Maariyaam kaasnee haasa'uun keenya ni yaadatama. Qulqulluun Yohaannis afaan Urqeenis akkamiin waa'ee dubrummaa ishee akka itti galateeffate kaasnees irratti haasofneerra. Har'a immoo qophii keenya kutaa 15ffaa keessatti waa'ee hangafummaa barsiisaan keenya kan nu barsiisan ni ta'a. Mee garuma barumsaatti haa ceenu. Turtiin keessan ammas nu faana haa ta'u. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii Waldaa Qulqullootaa qophii Afaan Oromoo. Maqaa Waaqayyootiin Waaqayyo jiraataa bara baraa baroota baran dabarsee ji'ootaan ceesee guyyaadhaanis dabarsee sa'aatii kanaan kan nu ga'e akka cubbuu keenyaa kan nutti lakkaa'in akka hojii keenyaattis kan nutti murteessin jaalatee guyyaa kanaan kan nu ga'e maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu. Amiin. Waaqni abbootii keenyaa, Waaqni qulqullootaa, Waaqni tolootaa, ilmi Waaqa Abbaa, ilmi Dubree Maariyaam, gooftaan keenya, fayyisaan keenya, Iyyasuus Kiristoos jaalatee yeroo kanaan kan nu ga'e guyyaa beellamaan kanaatiin kan nu ga'e maqaan isaa kan galatoomee fi kan ulfaatiin nuuf haa ta'u. Qulqulleettiin qulqullootaa, giiftiin haadha gooftaa, giiftiin keenya Dubreen Maariyaamis kennaaf araarri ishee eebbaaf sugni ishee kan irraan fagaatiin uumaa isheetii gaditti uumamtoota hundumaa walitti maqaan ishee kan galatoomee fi kan ulfaatiin nuuf haa ta'u. Ergamoonni fi qulqulloonni wareegamtoonni Waaqayyoos akkuma kennaa qabanitti Waaqayyoon kan tajaajilu hundumti isaanii maqaan isaanii kan galatoomee nuuf haa ta'u jechaati. Torbeewwan 14 darbaniif waa'ee dubbii maaramii barumsa itti ufaatiin wajjin barachuun keenya ni beekama. Egaa torbee darbee dubrummaa dubree maaramiitiin wal qabsiisnee hamma muraasaa abbootiin qulqulloonni hayyoonni mana kiristaanaa dubree maaramii kan galateeffatanii muraasaa kaasnee simbiraan ga'uun keenya kan yaadatamudha. Keessattuu dubree Maariyaam qulqulloon Yohaannis afaan warqeen akkamitti akka galateeffatee fi mootichi Arqaadiyoosis hubannaa gaarii akka irraati argate nus hubannaa gaarii arganneerra jenneet abdanna. Kanaaf dubrummaan dubree Maariyaamii addunyaa kana keessatti himamsa jechaatiin haa himamu malee dubrummaa durbootaa fi qeerrummaa qarrootaa keessatti garaagarummaan isaa baay'ee fagaataa akka ta'e beekamaadha. Egaa kana wal madaalchisuudhaaf maal jedhama? Qilleensa caalaa lubbuun namaa iccitiidhaan gadi fagaattudha. Lubbuu namaa caalaa immoo ergamoonni iccitiidhaan gadi fagoodha. Ergamoota caalaa immoo lubbuun isaanii hammasuma iccitiinsa fagaata. Lubbuu ergamootaa caalaa immoo iccitiin Sillaasee sana caala fagoodha. Garaagarummaa lubbuu ergamootaa fi garaagarummaa iccitii Sillaasee gidduu jiru dubbachuudhaafi dabareewwan tartiibni gidduu kana jiran hammana qofaa murtaa'etu hin ta'in gidduu kana wanti biraa waan hin jirreef lubbuu ergamootaa fi iccitii Sillaasee wal bira qabne ilaaluun hin danda'amu ture. Garuu sadarkaa jiruun kana ol wanti ergamoota lubbuu ergamootaatii ol hin jiru jedhamee waan ka'ameef. Kana maal jechuu barbaadeenii durummaa durbee Maariyaamii fi dubrummaa dubartootaa yookaan immoo qarrummaa qeerrotaa wal bira qabne yoo laalle garaagarummaan isaa himamee kan dubbatamu miti. Haa ta'u malee garuu jechaan barreeffama galachuu. Dubbii namni beekuuf namni hubatuun haa barreeffamu malee garaagarummaan isaa kana ol ture. Kanaaf dubrummaan dubree Maariyaam durba bara baraa akka taate beekamaadha. Haa ta'u malee garuu yeroo baay'ee barumsi kiristaanummaa, barumsi ortodoksii, barumsi daandii sirriidhaan darbu, barumsi qajeelaan kun warroota tokko tokko hubannaa dhabuurraa isaa ka'anii beekanis balleessus barbaadan gaaffiiwwan baay'ee yeroo kaasan ni argina.
keessattuu dubrummaa dubree Maariyaam gubbaa irratti waan baay'ee kaasanii yeroo mormanii dhageenya. Kanaaf torbee 14ffaa darbe keessatti dubrummaa dubree Maariyaamii hamma sana yoo hubanne har'a immoo gaafiiwwan ka'an jedhaman torbee 15ffaa kana keessatti maal kaasnaa? Dubreem ilma ishee angafaa jedhamee ega dubbatameeti ilma angafaa jechuun maal jechuudha? Dhuguma dubreen Maariyaam ilma angafaa ishee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ega deessee booda ilma biraa qabdii laata? Ilma angafaa jedhamee kitaaba qulqulluu keessatti ni dubbatame. Ilma hangafaa jedhamee kitaaba qulqulluu keessatti inni dubbatame dirqama ilmi ittaanu jiraachuu qabaa kan jedhu kitaaba qulqulluu keessatti hubachuu qabna. Kanaaf gaafiin kun amantoota baay'eefis warroota baay'eefis gaafii guddaa ta'ee rakkisaa jira. Haa ta'u malee garuu yeroo baay'ee namni waan gaarii barbaadu, namni waan hubannaa gaarii barbaadu hubannaa gaarii argachuudhaaf isa dukkana keessa jiru barbaadu irra isa ifa keessa jiru fudhachuu qaba ture. Kanaaf yeroo baay'ee daandii gaariirra deemuudhaaf yeroo barbaaduu dhiisnu daandii dukkanaa keessa deemuu yeroo barbaannu namni adda ba'uu barbaadu ogummaa gaariis ni mormaa, ogummaa gaariis ni mormaa kan ofiisaas duuka bu'a jedhamee barreeffameera. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 18 lakkoofsa 1 irratti adda ba'uu namni barbaadu ogummaa gaariin mormaa jedha. Namni waa'ee gaarummaa keessaa adda ba'uu barbaadu isa wanta gaarii sana mormee isa wanta badaa qabachuun isaa dirqama ta'a. Kanaaf dubreen Maariyaam ilma ishee angafaa ega deesseetii booda ijoollee biraa qabdii jedhamee dubbatamee yeroo haasa'amu dubbiin kun dhagahamuu eega jalqabeetii bubbuleera. Baroota jalqabaa keessatti yeroo jalqabaatiif barumsa kana kan barsiise shakkaa yookaan gantuu Helveediyees jedhamudha. Namni kun dubreen Maariyaam ega deesseetii booda gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ega deessee booda ilmaan biraa qabdii Yoosef irraa ilmaan godhatteetti jedha. Galanni dubree Maariyaamiif haa ta'uti. Kuni garuu dubree Maariyaam bira hin jiru. Amma kiristaanotaa saba waaqayyoo kan taatanii dubree Maariyaam jennee waamna nuti amma kiristaanonni ortodoksii. Dubree Maariyaam jechuun maqaan maxxantuun dubree jedhu kun dubreen Maariyaam dubree bara baraa ta'uu isheedha kan nuti agarsiisu. Kana nuti har'a kaasnee kan dubbannu otoo hin ta'in, har'a kaasnee kan haasofnu otoo hin ta'in, raajonni gurguddoonni kan akka Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 gubbaa irratti Waaqayyo ofii isaatiin mallattoo isinii laata, durbis ni ulfoofti, ilmas ni deessi, maqaa isaas Amaanu'el jettee ni moggaafti jedhee dubbateera. Amaanu'el jechuun immoo Waaqayyo nu wajjin ta'e jechuudha. Durbi ni ulfoofti, ilmas ni deessi jedhee dubbateera. Raajota gurguddaa keessa ammas Hisqeel, raajichi Hisqeel immoo maal jedhee boqonnaa 44 lakkoofsa gubbaa irratti gara bahaatti, gara ifa ba'aatti gaafa na fudhate, gara bahaatti na fudhatee na geessee ture, balbalichi cufamee ture, balbala cufamaa kana keessaati Waaqayyo inni qofti seenee ba'e, sana booda cufamaadha, namni biraas akka hin seenne jedhameera jedha. Gara bahaatti na fudhatee na geesse, balbala cufamaa ture, balbala cufamaa kanas Waaqayyo qofatu seene, isaan ala kan seene kan ba'e hin jiru jedhee immoo ammas qulqulluun Efreem inni Sooriyaa galata Maariyaamii guyyaa roobii gubbaa irratti dubbateera. Waaqayyo gooftaatiin ala gara sanatti kan seene hin jiru, innis akkuma cufamtetti seene, akkuma cufamtetti immoo deebi'eetii ba'ee jedha. Akkuma cufamtetti seene, akkuma cufamtetti immoo deebi'ee ba'e. Kanaaf dubrummaa ishee dubrummaa bara baraati jedhee galateeffata. Angafa jechuun akka kitaaba qulqulluutti ega kana ta'e, ilma angafaa jedhamee kan dubbatame dirqama ijoolleen biraa jiraachuu qaban yoo jedhame kuni kitaaba qulqulluu wallaaluudha. Seenaa kitaaba qulqulluu keessa jiru hubachuu dadhabuudha. Kitaabni qulqulluun namni kitaaba qulqulluu hubannaa qabu, beekumsa kitaaba qulqulluu namni beeku, namni hubatu kitaaba qulqulluu hafuura qulqulluudhaan sakatta'ama. Kanaaf nuti kitaaba hafuuraa dubbii hafuurummaatiin sakattaanis hin barsiisna. Namni fooniin hubachuu yoo barbaade fooniin hubachuu hin danda'u. Dubbiin hafuurummaa kan hubatamu hafuurummaadhaani jedha qulqulluun Phaawulos ergaasaa tokkoffaa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 12 kaanii yeroo dubbisnu 14tti. Dubbii hafuurummaadhaan sinitti himna malee
warroota foonummaadhaan deddeebi'aniif dubbiin hafuurummaa kun gowwummaadha jedha. Warroota foonummaadhaan deddeebi'aniif hafuurummaan gowwummaadha. Nuti warratti amannuuf garuu hafuurummaadhaan deebi'uun sakatta'uun dubbiin hafuurummaa waaqayyos hafuura kan isa galateeffatanis hafuurummaadhaan jedhamee akkuma dubbatame Wangeela Yohaannis boqonnaa 4:24 gubbaarratti waaqayyo hafuura kan galateeffamus hafuurummaadhaan eegate kan sakatta'amus hafuurummaadhaan. Ilma hangafaa jechuun kitaabni qulqulluun kan lafa nuu kaa'u dirqama ijoolleen biraa duuka bu'anii inni hangafa ta'ee quxisuun jiraachuun hin barbaachisaa jedheen dubbatu. Mee kitaaba qulqulluu haa sakattaanu. Seera ba'uu boqonnaa 13:2 gubbaarratti waaqayyo Museedhaan akkas jedheet ergaasaa dabarseef. Gadaamessa haadha isaanii saaqanii kan ba'an yeroo jalqabaatiif isaan kan koodha waan ta'eef isaan anaaf adda naa baasii ittiin jedha. Gadaamessa haadha isaanii saaqanii kan ba'an isaan hangafa kan ta'an kun anaaf kan filatamanidha waan ta'eef hangaffawwan kana adda naa baasii jedha malee hangafa ta'anii dhalatanii gadaamessa haadha isaanii kan saaqan duuban immoo obboleewwan quxisoota kan qabanii jedheeti miti kan ka'e. Hangaffan kan ta'an gadaamessa haadha isaanii yeroo jalqabaaf kan saaqan sana booda quxisuu haa qabaatanii kan biraati haadhi isaanii kan biraati hin jiru kitaaba qulqulluu gubbaarra. Kanaaf quxisuu qabaatee dhiisee miti jalqaba gadaamessa haadha isaa banee kan ba'u saaqee kan ba'u inni ilma hangafaati. Dubree Maariyaamiifis ilmi hangafaa kana qofa. Kanaaf dubreen Maariyaamii jedha qulqulluun Jeroom immoo akkas jedhee dubbata. Amma namni kitaaba qulqulluu beeku jedha. Amma namni kitaaba qulqulluu dubbisu Israa'eloonni gaafa Gibxiitti ba'anii lafa Kana'aan dammaa fi aannan maddisiisu sana keessatti gaafa galuudhaaf ka'anii karaa gubbaatti bishaan dheebotanii turani. Museenis Waaqayyo kadhate Waaqayyos Museedhaaf dhagaheeti kattaa goggogaarraa akka bishaan ba'e dhagaarraati akka bishaan ba'e argineeti dubbisnee jirra. Amma kattaa goggogaarraa bishaan ba'uusaa namni dubbise dubreen Maariyaam dubrummaadhaan gooftaa qofa akka deesse amanuu akkamitti dadhabaa jedha. Gooftaa qofa akka deesse akkamitti amanuu dadhabaa jedhee dubbata. Dubreen Maariyaam gooftaa qofa ilmi ishee gooftaa qofa akka ta'e immoo abbaadhaan ishee fakkeessa waaqa abbaatiin ishee fakkeessa. Waaqayyo dubreedhaan akkas jedheenii jedha. Yaa dubree Maariyaam barri kees bara kootii hammi kees hamma kootii ittiin jedhe abbaan jedha. Azmaaniki azmaaniyee zamaniki zamaniyee barri kees bara kooti hammi kees hamma kootii jedha. Maaliif kana jedhe jettanii yeroo dubbattanii Waaqayyo abbaan addunyaan kun otoo uumamin dura haadha malee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos ilma isaa jiraataa bara baraa waaqa kan ta'e haadha maleetii dhaleera. Ilmi addunyaa dura abbaa isaarraa haadha malee dhalateera. Abbaanis ilma isaa haadha malee addunyaa dura dhaleera. Kanaaf Waaqayyo abbaan ilmaan namoota foon uffataniif abbaa ta'uu hin danda'u jedha. Abbaa namoota foon uffataniif warroota jiraatanii fi kennaadhaan abbaa ta'a malee foonummaadhaan dhaloota addunyaa kanarra jiranii fi abbaa ta'uu hin danda'u. Yaa abbaa keenya samiirra kan jiraattu jedhaati kadhadhaa jedhee gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos kadhata barsiiseera duuka bu'oota isaa wangeela Maatiyos boqonnaa 6:9 kaan yeroo dubbisnu. Yeroo kadhattan akkas jedhaa kadhadhaa yaa abbaa keenya samiirra kan jiraatu maqaan kee haa galateeffamu jedhaati jedheetti hufee deeman. Yaa abbaa keenya jennee kan kadhannu Waaqayyo foonummaadhaan nu dahee yookaan nu dhalee miti. Garuu kennaadhaan abbaa keenya waan ta'eef ilma isaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiif garuu amalummaadhaan abbaa isaadha. Kanaaf ilmaan namootaa foon dhalatanii fi isaaniif foonummaadhaan abbaa ta'uu hin danda'u. Foonummaadhaan ilmaan namootaaf abbaa ta'uu hin dandeenye taanaan waaqni abbaan nuti ilmaan namootaa yaa abbaa keenya jennee kadhannuu fi foonummaadhaan abbaa keenya otoo hin ta'in hafuurummaadhaan abbaa keenya ega ta'e dubreen Maariyaamis addunyaa booda abbaa malee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos deessetti waan ta'eef warroota foon uffataniif isheenis haadha ta'uu hin dandeessu haadha foonii ta'uu hin dandeessu. Garuu yaa haadha keenya giifti keenya dubree Maariyaam jennee ishee kadhanna. Yaa haadha keenya dubree Maariyaam kan jennuun warroota fooniin jiran kanaaf nuti warra fooniin jirru kanaaf
haadha foonummaa ta'uu hin dandeessu. Maaliif? Hammi kee samma kootii, barri kees bara kootii ittiin jedheera abbaan. Abbaan akkuma dubree, abbaan akkuma ilmaan namootaa fooniin dhalataniif abbaa foonummaa hin taane, dubreen Maariyaamis warroota fooniin jirru kanaaf haadha foonummaa ta'uu hin dandeessu. Kennaadhaan garuu haadha nuu kennamte. Gooftaan keenyas, abbaan keenyas, waaqni keenyas, waaqni abbaanis ilmaan namootaa fooniin dhalatanii fi abbaa foonii ta'uu hin danda'u, abbaa foonummaa ta'a. Kanaaf dubreen Maariyaam hammi kee samma kootii yeroo ittiin jedhu, an addunyaa dura akkuman ilma koo dhale, atis addunyaa booda addunyaa kana harkatti kan baatu ilma deesseetta. Barootan addunyaa duratti hin ture sana atis akkasumatti lakkaa'amta. Hammi kee samma kootii, barri kees bara kootii ittiin jedha. Kanaaf dubreen Maariyaam ilma biraan qabdu. Abbaan ilma biraa akkuma hin qabne, dubreen Maariyaamis ilma biraan qabdu. Amma dubreen Maariyaam ilma biraa qabdi, ilmaan biraa qabdi gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosin ala yoo jenne, abbaanis ilma biraa qabaa jechuu keenya akkasoo ta'e. Qulqulluun Phaawulos immoo akkas jedha, dubbii kana yeroo nuu jabeessu, Ibroota boqonnaa 1:6 gubbaa irratti, abbaanis ilma hangafaa gara addunyaa kanatti yeroo ergu, ergamoonni Waaqayyoo akka isaaf sagadaniif dubbate jedha. Abbaanis ilma isaa hangafaa gara addunyaatti yeroo ergu, ilmi isaa hangafaa eenyudha? Ilmi isaa hangafaa kan jalqabaas kan xumuraas abbaadhaaf gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Ilmi isaa hangafaa eega jedhameeti, ilmi hangafaa eega quxusuun jiraachuun isa barbaachise, abbaadhaafis ilmaan biraa qaba jechuudha. Galanni isaaf haa ta'uuti, Waaqayyo bira kun hin jiru. Ilmi isaa hangafaa jedhamee dubbatamuun addunyaa kana dura kan ture, addunyaa kana dabarsee kan jiraatu, abbaadhaaf ilma kan ta'e gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaa isa qofaadha. Ilma hangafaa jedhamee kaa'ameera. Ilma hangafaa abbaadhaaf jedhamuun kanaaf ilma biraa barbaachisa jennee yoo kaane, ammas dubbiin kun gantummaa keessa seenanii hin baane keessa nama galcha, cubbuu keessa seenanii hin baane keessa nama galcha. Kanaaf abbaan ilma biraan qabu ilma hangafaa isaa addunyaatti ergeera. Dubreen Maariyaamis ilma hangafaa ishee deesseetti ilma biraan qabdu. Luuter akkas jedhee dubbate. Helviideesii dubreen Maariyaamiin ilmaan biraa qabdi jedhee dubbachuunsaa kun doofummaa isaadha malee, ani dhuguman dubbadha, obboleeyyan jedhamanii warra dubbataman sanaayyuu ani obboleeyyan jedheetoon amanu, ani eessummani jedheetan walii gala malee jedha. Dubreen Maariyaam ilma biraa akka hin qabne, ilma biraa akka hin dubbatamneef gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosin ala dubreen Maariyaam ilma biraa akka hin qabne ani kana nan dubbadha. Warri obboleewwan jedhamanii dubbatan suniyyuu ani obboleeyyaniin waliin galu si wajjin, obboleeyyaniin jedhamanii eessumman jechuudha nan walii gala malee jedhee dubbata. Wangeela Yohaannis, hiika wangeela Yohaannis gubbaa irratti akkas jedhee dubbata. Warroonni kun warri akka Joon Kalvinis kanuma dubbate. Amma Helviidees akkamitti kana dubbate? Doofummaa isaadha malee, wallaalummaa isaadha malee, nuti dubreen Maariyaam Kiristoosin ala akka ilma biraan qabne ani beekaa jedhee kan dubbate. Ammasinis wangeeluma Yohaannis, hiika wangeela Yohaannis kana hiike gaafa dubbatu akkas jedhee barreesseera. Doofummaa isaadha. Dubreen Maariyaam ilma biraan qabdu Kiristoosin ala. Ilma hangafaa kan jedhamanii dirqama warroonni biraa jiraachuu akka hin barbaasine kitaabni qulqulluun akkas jedha. Mee ammas kitaaba qulqulluu sakattaan akoottaa. Seera ba'uu boqonnaa 11 lakkoofsa 5 fi akkasumas seeruma ba'uu kana boqonnaa 12 lakkoofsa 29 gubbaa irratti wal duraa duubaan akkas jedhee dubbata. Waaqayyo Museedhaan akkas jedheen, yaa Musee, biyya Fara'oonitti sin ergaa, ummata koo Fara'oon rakkisaatii jira, gabrummaa keessa galchaa jira waan ta'eef ummata koo gadhiisisaatiin jedheeti dubbannaan Museen sababawwan baay'ee kaasee deemuu hafuudhaaf akka deemuun barbaanne dubbannaan Waaqayyo mallattoowwan garagaraatti agarsiise. Dhumarratti maal jedheeni boqonnaa 11 lakkoofsa 5 kana gubbaa irratti warra Gibxii keessaati guddaadhaa kaasee hamma dhumaatti hamma ishee hoofcoodhaan daakuu daaktutti ilmaan isaanii hangafaa nan rukutaatti hin jedhe. Ilmaan isaanii hangafaa nan rukuta nan ajjeesaa jedhe Waaqayyo. Kanaan sin gadhiisa Fara'oonitti hin jennaani ilmaan isaanii hangafaa nan rukutaatti hin jedhe. Yeroo kanas akkuma dubbiin kun dubbatameen asuma seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 29 gubbaa irratti ergamaan du'aa ergamee dhufee balbaloota Israa'el gubbaarra darbee, maaliif balbala Israa'el gubbaarratti Raamsee fi Gaamsee magaalaa
yookaan immoo mandara warra Israa'eloonni keessa jiraatan mandara warra Ibrootaa sana keessatti gubanii isaanii gubbaarratti dhiiga hoolaa dibanii akka dhahichi sun bira hin geenye ilmaan isaanii akka hin duune waan taasifameef balbala warra Israa'elootaa kana bira darbee hangafoota warra Gibxii ta'an ilma Fara'oon isa hangafaa irratti kaasee hamma warroota mana hidhaa keessa jiranitti hunduma isaanii hangafa isaanii rukuteera. Amma asirratti hangafa hundumaa rukuteera. Kan ilma tokko qabus kan quxusuuwwan qabanis hunduma isaatii rukuteera. Egaa hangafummaan ilmaan biraati jedha qulqulluun Jaroo maal jedha? Egaa hangafummaan ilmaan biraa dabalchiisuu qaba, quxusuun jiraachuu qaba yoo jedhame ergamaan Waaqayyoo hangafoota warra Gibxii rukute suni dogoggoreera jechuu keenya kaa jedha. Ergamaan du'aa ergamee dhufee hangafoota warra Gibxii rukute suni warroota quxusuun qabne silaa kan dhiisen qabu nama keessaa miti horii keessaas rukuteera hangafa kan ta'e. Warroota quxusuu barbaachisa taanan innoo hundumaa rukuteera ergamichatu dogoggore kaa si caalaa jedhee dubbata. Ergamaa fi isa caalammoo Helviidees caalammoo kan dogoggoru eenyu jennee nuti foonummaa keenya nu madaaluu dandeenya foonummaa keessatti miti. Kanaaf hangafa jedhamee kan dubbatame Waaqayyo mataansaa warroota du'aniif hangafa jedhamee dubbatameera laala. Mee ergaa Qolaasiis gara warra Qolaasiif erge qulqulluun Phaawulos boqonnaa 1:15 akkasumas 18 gubbaarratti hiiknee gaafa dubbisnu warroota du'aniifis hangafa ta'ee ka'eera jedha. Warroota du'aniif hangafa ta'ee ka'uunsaa warroonni isa dura du'an hin jirani Kiristoosiin dura kan du'an baay'een isaanii jiru. Hangafummaan isaa garuu deebi'ee kan hin duune hangafa bara baraa jedhameeti hundumaaf hangafa jedhamee kan dubbatameef hangafummaa nuti beeknu hangafummaa foonii kana miti. Dubree Maaramiif garuu gooftaan keenya isa qofaadhaaf otoo dubreen Maaram ilmaan biraa qabaatti ta'ee maaliif ergamaan Waaqayyoo Gabreeliin kan hundumaa dubbata? Maaliif raajichi Isaayyaas waa'ee dubrummaa dubroo Maaramii dubbata? Maaliif raajichi Hisqeel waa'ee dubrummaa dubroo Maaramii akkasitti dubbata? Ilmaan warri jedhamanii dubbataman sunis mee ilaala gaafa dubreen Maaram godaantu gaafa baqattu ilma ishee Heroodis jalaa fudhattee gaafa baqattu karaa gubbaarratti gaafa deemanii ilmi Yoosef Yoosaan karaa gubbaarratti itti dhufee dubreen Maariyaam yeroo isaan boqatanii dadhabanii boqatanii duubaan itti dhufeeti isin akkamitti teessu ummanni Israa'el haadholiin Israa'el imimmaaniin of dhiqanii dhiigni daa'imman Israa'el lafarra dhangala'ee jira akkamitti as teettu jennaan dubreen Maariyaam rifattee turte. Gooftaan keenyas akkas jedheeni yaa Yoosaa dhufaatiin keellee dhufaatii gaarii ture haadha koo garuu waan na jalaatii rifachiisteef waan haadha koo na jalaa muufachiisteef hamman guyyaa murtii lammaffaatti dhufe hamman si kaasee gatii kee siif laadhutti asuma ciise dheeti achumatti dhagaa sanarra ciise hangammaatti ciiseeti jira. Hangammaatti ciisee jira jechuun hangammaatti du'eeti jira dhagaa sanarra ciise akkasumatti hafee jira jedhu abbootiin hogganuu barsiisan. Amma Yoosaan ergaa himuu kan dhufe gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos daa'ima waggaa 2ti. Yoosaan ilmi Yoosef immoo ergaa kana himuu kan dhufe dargaggeessa waan ta'eef amma obboleeyyan jedhamanii kan dubbatan immoo kan akka Yoosaafaadha kan ijoollee dubree Maariyaam warri jedhaman ilaala saba Waaqayyoo. Amma Yoosaan ergaa kana himuu dhufe yoo xiqqaate gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiif akka hangafu ergaa kana himee dhufuunsaa ragaa ta'a. Daa'ima waggaa 2ti gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos foonummaadhaan. Yoosaan immoo guddaa taanaan biyya Israa'el keessaa ka'ee gammoojjii sana qaxxaamuree dubree Maariyaamitti ergaa kana himuu gaafa dhufu hangafa jalqabaa akka ta'e guddaa akka ta'e beekamaadha. Maaliif Yoosef jalqabas akkuma jenne obboleeyyan gooftaa jedhamanii kan dubbatan kan akka Yaa'aqoob kan akka Yihuudaa kan akka Yoosaa warri jedhamanii dubbatamanii haadha manaa Yoosef ishee boqattee dubreen Maariyaam iyyuu kan Yoosefiif kennamte. Dubreen Maariyaam Yoosefiif kan kennamteef haati manaa Yoosef waan jalaa boqatteef eegaa gaariidha jedhamee raajiin dubbatamee carraan ba'ee fi hafuurri qulqulluu irra buleeti. Ulee isaa irratti mallattoon sun mul'ateeti akkuma torbeewwan kan keessa kaasna. Kanaaf dubreen Maariyaam ilma hangafaa qabdi yoo jedhamte Waaqayyo abbaadhaafis akkuma Ibroota boqonnaa 1:6 irratti kaasne abbaanis ilma hangafaa isaa eega jedhameeti abbaanis ilma hangafaa qabaa jechuudha. Kun immoo gantummaa guddaadha waan ta'eef kanaaf ilmi hangafaa dubreedhaaf gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos isaaf isa duwwaadha jenna nuti. Abbaadhaaf ilmi hangafasaa gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos isaaf isa duwwaadha. Isaaf isa duwwaadha yeroo jennu inni jalqabaas inni xumuraas abbaadhaaf ilmi gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos
inni jalqabaas inni xumuraas dubree maariyaamiitiif ilmi ishee gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos duwwaadha. Maaliif? Qulqulluun Yoosefiif jedha raajichi Isaayyaas immoo raajii isaa boqonnaa 29 lakkoofsa 11 gubbaarratti akkas jedhee dubbata. Mee nama kitaaba dubbisuu danda'uuf kitaaba kanatti kennaa haa dubbisu jedha. Kitaabichas itti kennan kitaabichas laalee lakki kitaabichi chaappa'eera anoo dubbisuu hin danda'u jedheeti deebisee jedha. Hayyoonni mana kiristaanaa isa kitaaba dubbisuu danda'uuf kitaaba kennaafi jedhamee kan dubbatame qulqulluu Yoosefii fi kitaaba dubbisuu kan danda'uuf jechuun sirna gaa'ilaatiin kan jiraate jechuudha. Yoosef immoo haadha manaasaa duraanii wajjin gaa'ilummaan jiraatedha. Hin danda'u chaappeeffameera dubbisuu hin danda'u jechuun isaa immoo durbummaa bara baraatiin kan biraa isheen dhiira addunyaa kanaa keessummeessuu hin dandeessu kun hin danda'amu chaappeeffamteetti jechuun dubrummaa bara baraatiin kan jiraattudha isheen jedhee hiika kanaatiin abbootiin hiikanii lafa kaa'aniiru jechuudha. Dubreen Maariyaam giiftiin keenya durba bara baraa akkuma taate ilmi ishee hangafaas kan jalqabaas kan dhumaas gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Kanaaf ilmaan biraan qabdus hin qabaattus qabaachuufis hin keessummoofnes hin keessummeessitus. Maaliif kana dhala hin jedhamne ka. Yoosefiin hoggaa dubbatamu ilma haadhaa fi ilma jedhamee dubbatame amma otootii dubreen Maariyaamii ilmaan biraa qabdi ta'eeti. Waa'ee Yoosef ilmaan ishee sana kaasuu fi duuka buutonni maaliif sodaatu? Hin sodaatan duuka buutonni barreessuun sodaatan. Waan kitaaba qulqulluurra jiru seenaa kitaaba qulqulluurra jiru waan hafuurri qulqulluu ibseef tokko otoo hin sodaatin barreessan. Daawit laphee Waaqayyoo yoo jedhames hammeenya isaa garuu otoo hin barreessin bira hin dabarre. Haadha mana Ooriyoon wajjin akka ciise dubbataniiru. Cubbuun hojjete hundumaa dubbataniiru. Kana dubbachuun isaanii laphee koo jedhamee kan dubbatame qulqulluu Daawitiif kana yoo barreessan dubreen Maariyaam ilmaan biraa qabdi jedhamee otoo qabaateeti barreessuun maaltu isaan sodaachisa. Kanaaf dubreen Maariyaam durba bara baraa jiraattuu bara baraa kan taate ilmi ishee hangafaas kan jalqabaas kan dhumaas kanadha. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 29 dubbisaa. Dubbiin kun kanuma lafa nuu ka'aatii darba. Qolaasiis boqonnaa 1 lakkoofsa 15-18 akkuma isinitti dubbadha. Obboloota baay'eedhaafis hangafa ta'uudhaaf jira jedha. Amma gooftaan keenya obboloota baay'eedhaaf hangafa ta'uudhaaf jira jechuun obboleewwan jedhee kan ittiin dubbate baay'ee qaba. Isaaniif hangafa ta'a jechuun isaan quxisuu isaati jechuu keenya yoo ta'e ammas dogoggorreera. Hangafa jechuun kan jalqabaas kan xumuraas kan akka isaan jiru waan hundumaanuu hangafa jedhamee kan dubbatame. Hangafa jechuun aangoo kennaatiin kennameef nama ta'uu keessaatii waaqatu nama ta'e kun hangafummaadha. Kanaaf dubreen Maariyaam hangafummaa jedhamee dubbatamee ilmaan biraa qabdi inni jedhamee ka'ame kun gantummaa guddaadha waan ta'eef kana keessaatii baanee ilmi dubree Maariyaam gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos duwwaadha. Isheen balbala cufamtee isaan ala kan biraa gooftaa keenyaan ala kan biraa akka hin deenye kitaabni qulqulluun ragaa ba'ee nutti hima. Hangafummaa jechuun immoo gadaamessa haadha isaa saaqee kan jalqabaaf ba'u jechuudha malee dirqama kan ittaanu qabaata jechuu akka hin taane qulqulloonni kun akkasitti ibsanii nuu kaa'anii jiru. Kan akka qulqulluu hayyichi Jeroomii fi qulqulloonni baay'een isaanii qulqulluu akka Yohaannis afaan warqees qulqulluun Efreem Sooriyaas baay'een isaanii kana sakatta'anii iccitiidhaan lafa nuu kaa'aniiru. Kanaafi hangafummaa jechuun ilmaan biraa duubaatiin jiraachuu qaba jechuun kitaaba qulqulluu wallaaluudha jedhu. Sirna kitaabni qulqulluun ittiin dubbatamu wallaaluudhaa fi badiidhaaf haala mijeeffachuudha malee hangafummaan dirqama ilmaan biraa duubaan qabaachuu obboleeyyan biraa qabaachuu kan ibsu akka hin taane kitaabni qulqulluun ragaa nuu ba'a. Egaa torbeettaan immoo hamma deessutti jedhamee kan ka'e hamma jechuun maal jechuudha kan jedhu wajjin baranna waan ta'eef hamma torbee dhufuutti geenye saganticha irratti akka wal agarruu fi waaqni qulqullootaa waaqni hayyootaa waaqni wareegamtootaa waaqni tolootaa ilmi dubroon Maariyaam gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos hunduma keenya wajjin haa ta'u eebbiif sugni ishee kenniif araarsi ishee yeroo hundumaa nu wajjin haa ta'u jechaatii turtii gaarii jenna. Waaqayyo
hayyoota mana kiristaanaa keessaa haadha keenya dubaroo Maariyaam osoo hin galateeffatiin kan darbe hin jiru. Abbaan keenya abbaan Tsigee Dingilii fi abbaan Gabra Maariyaam weedduu caalu kan ogeessa Salamoon irraa fudhatanii akkas jedhanii ishee galateeffataniiru. Daraaraan hidhiin kee akka daraaraa feesoon jedhamu abaaboo diimaadha. Garaan kee qamadiin kan keessa ka'amu abaaboodhaan kan ijaaramedha. Mallattoo jireenya kootii, abaaboon mootummaa kootii, yaa dubaree abaaboo qulqullummaa keetiin goonfadhee ati daraaraa abaaboo kan taateedha jedhanii ishee galateeffataniiru. Barsiisaa keenya dubbii maaramii nu barsiisan Waaqayyoon sagalee jireenyaa isaan haa dhageessisu. Nutis immoo kan baranneen firii 30, 60, 100 busnee gaabbii gallee fooniif dhiiga gooftaa fudhannee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuuf Waaqayyoon hunduma keenya nu haa gargaaru. Egaa qophiileen har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata ture. Torban immoo qophiilee kan birootiin kan walitti deebinu ta'a. Yaada yoo qabaattan karaa teessoo keenyaa akkasumas waajjira keenyatti argamuudhaan nuun ga'uu ni dandeessu. Kanatti aansuudhaan immoo sagantaan afaan Amaaraa kan itti fufu ta'a. Eebbi abbaa, jaalalli ilmaa, tokkummaan hafuura qulqulluu, eebbi haadha keenya dubaroo Maariyaam, eebbi qulqullootaa fi wareegamtoota hunda keenyarra haa bulu.